Jirtanii. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota Abdii App, akkam jirtan? Nagaa fayyaa keessanii? Baga jiraattanii. Maali jirtan? Har'a akkaataa YouTube chaanaala warra qabuufiin barnoonni kiyya har'a YouTube chaanaala warra qabuufi YouTube chaanaala akkaataa itti linkii fudhattan, akkaataa itti nama ergitan, akkaataa itti wanna hunda gootanii isin garsiisa. San dura garuu Abdii App subscribe godhuu hin dagatinaan isiniin jaa. YouTube seentanii Abdii App jettanii, Abdii App akkanatti isinii dhufa. Yeroo akkanatti isinii dhufa irra dhoytanii Abdii App bakka jettu tana subscribe godhuu hin dagatinaan isiniin jaa. Bakka san tuqxanii subscribe gootanii dawala milkeeta tokkoon irraanfatinaan isiniin jaa. Amma karaa barnoota keenyaatti haa dachaanu. Barnoonni keenya irraa waa'uma YouTube ni dhuftanii YouTube seentanii, YouTubeuma kana seentanii, fakkeenyaaf an amma kiyyuma kana irratti isin garsiisa. Laal, YouTube keessan bakka kanaa jira, irra dhoytanii linkii fuudhuu fi beeki, linkii akkaawuntii teetii barbaaduu fi linkii ta'e amma fakkeenyaaf yeroo namaaf ergitu, namni amma fakkeenyaaf wooma fedheewu si godhuu fi yoo subscribe si godhuuf, yoo linkii ta'e ilaaluuf, linkii ta'e naa ergii siin jedha. Linkii ta'e naa ergii yoggaa siin jedhe bakka kanaa dhoyta. Amma fakkeenyaaf kun wanna kiyya, YouTube kiyya kana bakka kanaa irratti yoggaa click goote akkana sii dhufa. Asirra dhoyta. Laal, your channel kajoo, your channel kajoo kanarra dhoyta. Hoggaa kanatti irra dhoyte, san booda tuqa tuqaa sadeen as jiru tanarra dhoyta. Tuqa tuqaa sadeen as jiru tanarra dhoyta. Hoggaa tuqa tuqaa sadeen tanarratti kana dhoyte, share bakka jiru tana sii fide. Share, share linkii, linkii YouTube chaanaala keetii fuudhuufi beeki, linkii YouTube chaanaala keetii nama erguufi bakka isiin jirtu si garsiisuufi share bakka tanarra dhoyta. Hoggaa irra dhoyte akkana dhufte, copy link bakka tana dhoyta. Copy link bakka tana dhoyte, khalaas, copy sii ta'ee jira jechuudha. Akkanatti linkii YouTube keetii fuutee jirta. San booda nama silaa erguu feetuuf sani, nama silaa erguu feetuuf san, WhatsApp irra haa ta'u, Imo irra haa ta'u, Facebook irra haa ta'u, amma fakkeenyaaf siin garsiisa. WhatsApp irratti nama erguu feeta, yoo groupii takkaaf erguu feeta, yoo WhatsApp irra nama tokkoof erguu feeta haa jennu, akkanatti gad deemteetuma fakkeenyaaf asittiin ergaa akkanatti harkaan qaqqabda. Harkaan hoggaa qaqqabde booda, harkaan hoggaa akkana qaqqabde, akkana gadhiifta. Qaqqabdeetuma gadhiifta, paste waan jiru kana sii dhufa. Paste waan jiru sii dhufa. Hoggaa akkana qabdee gadhiifte, sorry, akkana qabdee gadhiifte, paste uuma jiru tanatu hixa. Inni kanumaa jechuun kanuma sii bee kana kunoo kana dhufee jira jechuudha. Taniin reefu copyichi godhe asitti pasteiin godhaa jechuudha. Siin duman godhaafi dhaqeef jechuudha. Linkiin tiyya, linkiin Abdii App nama sanii dhayixee jirti. Yoo viidiyoo share namaa godhuu fedhe, Imo taate hoo, fakkeenyaaf amma Imodha nama akkasitti erguu feetan, Imo irratti akkana inni tuyxanii, hoggaa akkana tuyxanii nama silaa erguu feetan san akkanatti irra qaqqabdanii, akkasumatti bakkuma barreeffamaa tanatti akkana harkaan kutaa qaqqabda, akkana qaqqabda, gadhiifta, paste waan jiru kana sii dhufa. Paste hajuu kana, sorry, hoggaa kana qabdee gadhiifte, paste jecha jiru sii dhufa. Paste tana tuyxa. Paste tana tuynaan copy paste ta'ee jira jechuudha. Paste ta'ee jira. San booda ergumaaf senduma godhuufi, sendumatti godhuudhaan namicha biraan baatee jechuudha. Yoonii fi unuu biraan baatee, yoonii fi Facebooka taate hoo, Messenger irra nama erguuf hoo, Messengeruma seenta. Yoo Twittera taate hoo, Twitteruma seenteeti woma fedhe irratti nama erguudhaaf feetu email irra nama ergita. Email irra yoo ergitees, bakkuma feete irratti yoo ergite, achitti eega copy takka goote, san booda gamana deemtee tuma bakka silaa irra barreeffama san harkaan qaqqabdee gadhiifta, paste bakka jiru si dhufa, paste san irra dhoyta, khalas, seene sendumatti godhuudha jechuudha. Fakkeenyaaf amma viidiyoodha share godhuu feetanii, viidiyoo copy linkii sii fudhachuu feetan, viidiyoo ayyi waahid fedhu, tiyya haa taatu, fedhu abbaa fedhe haa taatu, fedhu tee haa taatu, ayyi viidiyoo. Amma fakkeenyaaf harka ittiin irra gadhaa YouTubeiin seenaa. Amma tanuma, amma fakkeenyaaf viidiyoo tanaan, viidiyoo tanan fuudhuu fedhaa jennume. Viidiyoo tanaan linkii fuudhuu fedhaa jennu, yoo linkii tiyyan fuudhuu fedhaa jennu, akka ittiin gaddaa my channel kayyoo kanaan dhaa, akkuma reefu isin garsiisetti YouTube irratti hin gadhaa. Eegan isarra gadhee booda waggaa kana dhufe share bakkee tana dhooytalla. Viidiyoo tana amma namaa erguuf, linkii isii namaa erguuf, namicha ati ergiteef takka kana gad tuqee viidiyoo tanatti akka seenu godhuudhaaf share bakkee tana dhooyta. Share ta'e tana godhooyte, copy link ta'e tana dhooyta. Copy linkiin ati godhuu deemtuun tanum viidiyoo tanaati beeki. Copy link bakkee tana dhooyta, khalaas, copy taate. Wilii akkuma reefu isin garsiisanitti, akkuma reefu sanitti deemtaniiti WhatsApp irra taatus, Facebook irra taatus, Imo irra taatus, Instagram irra taatus, bakkuma fedhetti, bakkuma sila nama sanii erguu feetanitti akkana qaqqabdaniituma, akkana qaqqabdanii marra takka paste gootan jechuudha. Paste goonaan linkiin tun ta viidiyoo saniiti. Amma send goonaan, send tanatti goonaan, sorry, send tanatti goonaan, send as jirti, send tanatti goonaan directuma xiifii jechuudha. Akkasii barnoota keenya irraa asumarra dhaabna. Hanga barnoota dhufuu walitti dachaanutti nagaan tura. Abdii App like, share godhuu hin dagatinaadha. Yoo gaafii qabaattan commentii jalatti nu dhiyeessuu ni dandeessanii. Galatooma, hanga barnoota keenya dhufuu walitti dachaanutti nagaan naa tura.